Kokeet akkami nagaa fayyaadha? Baddee kaaboo maaliif akkana baddee hoo? Wayi maaliif akkana baddee natti nagoomaan baddee moo ifi? Ana immoo siituu badee keekiyya. Haa ta'u garuu ati nagee qabdaame? Galata rabbii nuti nagee qabna. Akkaan si jaaladhu waan beeyteef akkanatti baddeemi yaa Kokeet. Ati immoo keekiyya akkaan si jaaladhu ogguu jettu. Mee addaan baasii naaf himi mee. Kiyya Kokeet maali ani jaalachuu hin danda'u? Uumaan narraa irruudha moo maali? Lakki ani waatuu sirraa irrate hin jenne wa'umaan siin jedhuu wallaalee khalaas waa hundaafuu itti rafeen laala. Lakkii nan baasuu Kokeeti tiruun ogguu bulte ni lafooyti magaalaa fi meeshaan ogguma dhaabbatteetti oowwituudha tolti bunaa fi jaalalti anis baruun fedhaa deebii ammumatti. Lakkii nan baasu akkasitti sagal qiyaafadhu umurii takkumatti ijaanin nu dhaban hayyuun Oromooti. Yoo rabbii je'ee wal garraa nageetti. Alhamdulillahi rabbil alamin piinsaadhaan arraba na keessaa fuudhuu deemtiin seeyaa wayiti rabbi na baasee har'aan tana ah. صديق يا وريا، كيف حالك؟ Saboo namichuma kana eenyuun irraa dhorke yaa'oo guyyuu dhufeetuma wariyaa wariyaa naan jaa wariyaan taane an Oromoodha. Yaa ismaa yaa ammoo ana maanish wariyaa qulla kammarraa akallamak anaa Oromoo Oromoo minal Oromiyaa qulli aboo aboo obboleessa. ايش معنات الوريا؟ ليش تزعل انت وريا؟ اسمع يا أمو اليوم اشتي افهم لك سوا علشان لا تقول لي مرة ثانية. يعني وريا هذا اللغة صومالية صومالي أنا أورومو من الأورومية. قل لي أبوه أبليسو أكم نجي فيا لو تشتي تتعلم لغة حقي أنا بعلمك مش مشكلة، لكن لا تقول لي وريا. أنت فكرت إنه وريا هذيك سبة ولا إيش؟ يعني معناتها هي يا ولد زي ما تقولوا أنتوا يا ولد. ما اشتيش تقول لي قل لي باللغة اشتي أعلمك لغتي يعني. اخي كلكم وريا، وين انت؟ اورومو ما هو هذا اورومو، منين انت؟ منين الاورومو هذا؟ انا اعرف كله وريا، كله وريا صومالي صومالي. وين الاورومو هذا منين؟ اسمع أنا أورومو من الأورومية يعني إثيوبيا يعني إثيوبيا. اوه ليش ما تقول لي انت من الحبش؟ اثيوبيا؟ اوه عندنا هذا ريح دلحي. اصلا انت ما تفهمش يا عم، ما تفهمش. اشتي افهم لك يعني القصه تكون طويله، لا تدخلنيش القصه الثانيه. فهمت؟ يعني انا اورومو من الاوروميا، اوروميا يعني اثيوبيا، داخل الاثيوبيا اقليم الاورومو يعني اورومو. ما فهمت القصه، ولا ما فهمت القصه حقكم. اورومو من الاوروميا ولا من اثيوبيا؟ اسمع اشتي افهم لك، اسمع اشتي افهم لك اخر مره، اخر مره اذا فهمت تفهم. شوف يعني سأل فلسطين وإسرائيل، أورومو يعني فلسطين، إسرائيل يعني إثيوبيا، هكذا الدولة حقنا. لكن أنا إيش؟ أورومو. إذا فهمت فهمت، آخر كلمة. اوه ليش ما تقول لي من اول هكذا؟ عندنا دريت دلحي. اوه حياك حياك يا صاحب اورومو. Namittiin nana dubbiin amma adda sii baatee.